Nageenyi fararri waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii. Har'ammoo viidiyoo biraatiin dhufee jira. Badiin ture laayik gochuun na jajjabeessaa, warreen haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Galatoomaa hundi keessanuu. Har'ammoo maaliin qabadhee dhufee uummanni baay'een kan irratti haasa'ee uummata Itoophiyaa guutuudha kan irratti haasa'aa jiru jechuudha. Kun isaanii soba jedhu waa'ee Galatee Burqaa atileetii Galatee Burqaa jechuudha. Hundi keessanuu dhageessanii jirtanii. Qabeenya isheen waggaa meeqa itti dadhabbii isheen fiigicha addunyaa waliin geessee alaabaa biyya keenya ol kaastee maqaa biyya keenyaa guddistee dafqa isheen dafqitee argatte ka abbaa manaa isheetiin ganamtee jirti jechuudha ka. Abbaan manaa isheen fiigicha deemtee yeroo mo'attee deebitutti sababa hin beekamneen inni manaa bahee badee ishii eegee jechuudha. Xalayaa lafa kaa'ee fi xabalan deemaa ምናምን jedheeti lafa kaa'ee fi kan inni deeme jechuudha. Garuu soba jechuudha. Qabeenya isheen qabdu konkolaataa 5 fi mana jireenyaa 11 jalaa gurgurate jechuudha. Kana jalaa kaadee booda sodaachisuutti ka'ee jechuudha. Kan sodaachisee akka ishee waa hunda dhiistu gochuudhaan dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Dhiirri tokko jechuudha. Baay'eetti nama gaddisiisa. Kana hunda godheeyyuu hin qaanofne seefuu EBS irratti dhiyaatee jechuudha. Waan inni jedhe hundi keessanuu dhageessaniirtu ta'a jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Dhiironni tokko sammuun isaanii xiqqoodha. Akka itti yaadan hin beeku dhugaa dubbachuuf jechuudha. Inni kan wal fuudhan gaa'illi isaanii amantaadhaan jechuudha. Kabajaan amantaa ortodoksii hordofu amantaadhaan wal fuudhanii lafumaa ka'ee gaafa inni himata irratti banu na hiikiidhaan himata inni kan irratti banee jechuudha. Wal hiiknaa qofa. Isheen immoo hiikuu hin barbaanne amantaan koo walii kan jedhu gaa'ila hiikaa hin jedhu jettee isheen amantaa ishee kabajjee diddee jechuudha. Garuu hin oollee mana murtiitiin osoo isheen hin jaalatiin fedha isheetiin alaa gaa'illi isaanii akka diigamu ta'ee jechuudha. Diigamnaanisoo gargar erga bahanii inni bultii biraa ijaaree jiraachaa jira. Isheen garuu haadha ishee biratti qofaashii haadha wajjin jiraachaa jirti jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maal jedhu namoonni tokko immoo soba jedhu. Soba keessattuu warreen soba jedhanii akka odeessan warra afaan Oromooti miti. Jara jechuudha. Jaratu afaan Amaariffaatiinis bakka baay'eetti faca'ee jira waan ta'eef uummanni baay'ee irratti dubbachaa jira waan ta'eef kun soba jedhu. Garuu sobaa miti. Dubbiin dhugaa bahee jira ka miidiyaa tokko irratti guyyaa kaleessaa kan dhiyaate waraqaa qabeenya ishee ibsu qabeenya ishee ta'uu kan ibsu mirkanaa'ee waraqaan argamee jira jechuudha. Kanaaf sobaa miti. Galateen obsa qabdi. Dhugaa dubbachuuf obsa qabaatteeti. Kanaayyuu jechuudha. Garuu dhumarratti miidiyaatti bu'uun ishee furmaata ta'eefii jira. Akka isheen qabeenya ishee immoo akka isheen argattu abdii qabna ka'a. Amma qaamotii gurguddoodhaan dubbatamaa jira jechuudha. Dhugaan ishee akka ba'u dhugaa akka qabdus dhugaa qabeenya kana hunda akka kan ishee ta'es dubbatamee jira. Kan beekame jechuudha. Waraqaa irratti illee kan barreeffamee kan lafa taa'eedha jechuudha. Kanaaf waaqayyoo dhugaa ishee haa baasu. Waaqayyo immoo dafqa isheedhaan haa ga'u. Dhugaa dubbachuuf waggaa ajaa'ibaa kana isheen akkanatti kaachaa turtee fiigaa turtee dafqaa turtee har'a ilmoo argachuuf jecha yeroo isheen ilmoo argachuuf yaaddetti inni immoo jalaa sokkee jechuudha. Jalaa sokkee bultii biraa ijaarratee
inni bultii ho'aa jiraachaa jira. Dhugaa akka qoosaatti taasaa jechuudha. Akka qoosaatti taasa'e miidiyaa irratti dhiyaannan. Garuu dhugaan abbaa dhugaatiif dhaabbatti waan ta'eef isheen immoo dhugaadhaan deemtee dhugaadhaan dhuftee waan ta'eef waaqayyo ishee haa gargaaru. Ammallee haga dhumaatitti qabeenya ishee argattee akka ofiin geessuu hundi keenya kadhannaa goona fi abdii qabna jechuudha. Waaqayyo ishee haa gargaaru. Galateen irra ifatti baatee dubbattee malee kan akka galatee baay'eetu jira jedhamaa ture ka jedhanii jiru dhugaadha. Hin jiru akkanatti dhukkuba akka ishee baatanii mana manatti kan jiraatan hin jiru jiraachuu danda'u jechuudha. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo ishee haa gargaaru dhugaa dubbachuu fi waaqayyo ishee gargaaree dafqa ishee kana hunda waaqayyo isheedhaaf haa deebisuu jechuun barbaada. Immoo seeran waan ifatti jiru waan ta'eef qabeenya ishee akka argattus immoo abdii qabna. Maaliif haga har'aatu inni sodaachisaa ture jechuudha. Sodaachisaa ture lubbuu isheetiif sodaachisaa ture. Amma sodaa isaatiif jecha fiigicha illee addaan kuttee jechuudha. Addaan kuttee manatti kan ol deebiteef sodaa isaarraa kan ka'e jechuudha. Gaamma dhumarratti daandii irratti ba'uun koo hin oolle jetteeti ka uummatni naa dhaga'u jettee baatee ammallee ka uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa warreen isheef quuqaman hundiyyuu sagalee ta'aa jiru. Dhumni isaa immoo akka bareedee dhugaa waaqayyoo ishee gammachiisuu abdii qabna jechuudha. Waaqayyo ishee haa gargaaruun jedha hundi keessanuu. Kadhannaa godhaa fi akkuma amantii keessaniitiin jechuudha. Waaqayyo dafqa isheedhaaf haa deebisuu jedha. Baay'ee nama gaddisiisa. Cuuccaan dubartoota irratti baay'atee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf waaqayyo isheedhaaf haa dhaabbatu, dhugaa isheedhaaf haa baasu, dafqa isheedhaaf haa deebisu waaqayyo. Viidiyoo kiyya laayik godhaa, sheer godhaa, warreen immoo haaraa taatan sabiskiraayib gochuun jajjabeessaan isiniin jedha hundi keessanuu galatoomaa. Akkuma jirtanitti nageenya waaqaa isiniif haa baay'atu. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa tura.